Gabrootan أنه يوفى الصابرين أجرهم بغير حساب. وكرمه على عباده gabrootan irra sadarkaatti godhe guyyaa أنه يوفى الصابرين أجرهم بغير حساب. Hoggaa sabbarte sadarkaa sii kanna bar nama obsu si godha guyyaa san. إنما يوفى الصابرون ajrii isaanii kan ajrii guutu kadaangaan qabne harkatu warra sabbare. Jarri kaan hore ka salaata hankuma salaata harkata, ka soommana hangasuma harkata, haa dhaabbattoon oolu hangasuma harkata, haa hundaatu hangas harkata. Namni obse immoo ajriin isaanii daangaan qabdu. Allahu akbar! Miskiinummaa tanaas tattaaffii gootee obsita, ni dhukkubsattaanii obsita, mana yaalaa dhayxa, si galtee bultii teetis yoo hammaattis yoo tolte ni obsita. Waa hunda keessattuu hoggaa sabbartee ajiriin ati harkattu kadaangaan qabne. Rabbiin maal jaabara hoggaa dubbatu? واستعينوا بالصبر والصلاة. Dura obsaan gargaarsifadhaa jeeti, eegas booda salaata jechuudha. Obsa qabaadhu baaqiyya, iyyaan oolin. Jaartii jallatee, jaarsaa jallatee, maaltu maal ta'e, Rabbi si haa qajeelchu. Namatti makluuqatti iyyachaan oolin, Rabbitti iyyadhu jechuun baaqiyya. Obsi daangaan qabne harkatta guyyaa qiyaamaa namni sabbare jechuun baaqiyya. Obsi, jiruun addunyaa hanqanuma, isiin rahaa hin qabdu. Nam tokko rahaatti hin jiru, ni soba malee namoota tokko rahaa harkachaa hin jiru jechuudha. طيب، أجر بغير حساب ولا يضيع منهم شيئا حتى الصبر. Obsaati obsiti, والله rabbiin ol sii kaayeeti dacha sii kanna guyyaa qiyaamaa. Ilma hoggaa dhabdees ni sabbarta, waa hunda irrattu tattaaffii goota, akkana qaba jechuudha. Taaya حتى على الشوكة يشاكها, qoree si waraantullee. Allahu akbar! Qoreen hoggaa si dirti yoo sabbarte hanqas takkatti Rabbiin ajrii sii kataba jechuudha, hanqas takkatti. وهذا يكفي أن شكر العبد ربه حتى على ما يراه في نظر مصيبة. Hoggaa arku keeysattis, waa hunda keeysatti jechuudha. Musiibaa adda addaa tanaasan isiin hin jiru jechuudha. Du'a hadiisa gartee Rasuulli kiyya صلى الله عليه وسلم, hadiisa ajaa'ibaa kana dhageeme, gurraa guurii fudhadhu. Yaa nama dhukkubsattu, yaa nama miskiinummaan itti jirtu, yaa nama hireen itti hammaatte, yaa nama rakkoon adda addaatti jirtu, obsa Rabbi nuufaa kannu. Mee dhageen Rasuulli kiyya صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن, amrii mu'minaatu nama ajaa'ibsiifti ya Rasuulli صلى الله عليه وسلم. إن أمره كله خير, amriin mu'minaa hundi khayriidha jedhe. Waan si ajaa'ibsiisu, وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن, namni tokko malee, mu'mina malee namni qabu hin jiru jee. Bifatana duwwa wanni sun maali jennaan, إن أصابته سراء شكر, yoo Rabbiin qabeenya kanneef galata Rabbii galcha, fayyaa Rabbi kannu galata galcha, ilmoo horkatu galata galcha, waan tola Rabbiin itti oole irratti galata galcha jechuudha. Haya, وإن أصابته ضراء, miskiinummaan yoo itti dhufte, rakkoon adda addaa isa mudatte, yoo dhukkubsate, yoo ilmoo dhabe, wannummaan feete yoo itti mudate, ni obse, khayrii isaa taati. Allahu akbar! Si galtee, kaduraa ni'imaa Rabbii irra shakkare, dabalata harkata. Kaboodaa ni sabbare, khayrii guddoo isaaf taati. Ni wanni kanaa ni jirti, muumina malee namni qabu hin jiru jechuudha. Du'a شدائد duniyaan tuni مما يلزم العبد الشكر عليها. Rakkoon addunyaa tuni gabrootan irraa wanni barbaachisu galata Rabbii irra galchuudha. Addunyaan hin guutamtu baaqiyya. Tanaaf ni'imaan haqiiqaa, qananiin bareedduun as hin jirtu. اقتربت Aakhiraadha. صلاة العشاء. Qananiin bareedduun ganda akhiraa jirti. Addunyaan ogguma takka illee hiraar hin dhabdu jechuudha. Du'a nama mu'minaa irraa wanni barbaachisu, فالمؤمن yeroo hundaa'u shakkaru, Rabbiif galata galchu jechuudha. طيب، mu'mina jechuun فعلى المؤمن أن يشكر ويحمد في كل حال. قال إمام ابن القيم كجي: ومقام الشكر جامع لجميع مقامات الإيمان. Waa'ee sadarkaa shukriin galata galchuun kuni sadarkaa iimaanaa sadarkaa hunda keessa argama, walitti qabatee deema jechuudha. Galata galchuu waan laafessee jechuudha. ولذلك كان أرفع أعلاها فوق الرضا, jaalachuu ol bira kuta galata galchuun. Waan laaftetti hin fudhatin abbaa kiyya. Tanaaf obsa if keessaa qaba, waa hunda tawakkula, Rabbi irratti hirkachuu if keessaa qaba, gara Rabbii deebuu, Rabbi irraa jaalachuu, khushuwa, rajaa, kajeeluu Rabbi irraa, waa hunda qaba jechuudha. Tanaaf namtichi bifa tana qabu sadarkaan isaa sadarkaa guddoodha beeke. Namni obsa qabu, ka Rabbi shakkaru, ka gartee amrii hunda Rabbi irratti hirkisu, na Rabbi irratti hirkatu, nama ajaa'ibaati jechuudha. Iimaanni isaa yeruma shakkaru dabalamaa deema, Rabbiif galata galchaa deema baaqiyya. كما قال تعالى وقليل من عبادي الشكور. واتقو قبروتن الراوري نقلتهم فتوج ربي سبحانه وتعالى. تناف نمني مؤمنا حال ساهم درت ربي فكلتهم فتو قبيتو. فإن أردت السعادة والسرور قمت دي جراتشو يوفيت جيرو بريدو جراتشو يوفيت قمتشو أدادا لروهن تيكا قمت ديوفيت إيمان فوق نعيم فعليك بالإيمان بالله بقى ربي التأمن الباغية والرداء الرجال والتسليم لأمري أمري سب إركز أمري هند ربي ها إسار كاكبا وهند قرى ربي دي بسباغية يروسا هفور بافتيتي حال بريدا خيستي جرات يجو. لو علم الملوك وأبناء الملوك ما نحن فيه من النعيم لجالدون عليه بالسيوف. جيتوكو غافتوك وسو غرتي موتومني في ilmaan mootommanii kun jiruu bareedduu nuti irra jiraannu kana beekanii silaarra nu cafaqanii je ummanni daabboo goggoyduu bishaanii nyaataniiti rabbii galatoonfachaa turan jechuudha. Si galtee daabboo garbuudhaa keessaafoo kana nyaatanii si galtee akkana jechuudha. Addunyaan tuni masaakinu ahli addunyaa kharajuu minhaa wamaa daaquu atyabu maa fiihaa. Warri addunyaa qubatee ganda addunyaa kana waan isii keessa jiru mi'aa osoon dhandhamin irraa deemanii jan suni jaalala rabbii harkachuudha. Rabbi beekoo rabbi dakkaru yoo kana dhabde addunyaa akkanumatti irraa deemte jechuudha. Osoo wallee dhaggeeffattu yoo duuti mi'aa quraanaa hin beeytu, mi'aa zikiriidhaa hin beeytu. Osoo tiiktook irraa dhiichiftu yoo duute mi'aan hin jirtu jechuudha, hin beeytu waan taate jechuudha. Warra addunyaa irraa deemu ha qalbiin isaanii zikirii hin beeyne, osuma gartee waan kana hunda hin beeyne, wakkuma wallisu muuziqaa dhaggeeffachuu musalsaluma adda addaa osoo daawwatanii osoo jannata addunyaan seeneen irraa deeman. Warri jannata addunyaa seene qananii keessa jira. Jannanni addunyaadhaa bakka rabbiin si itti argame siin jeetti argamu, bakka rabbiin ittiin argamin jeetti argamuu dhabuudha, zikrii guddisuudha, quraana qara'uu guddisuudha jechuudha. Ni'imaa ajaa'ibaati. Ni'imaa akka warra jannataa namni gartee ni'imaa tana keessa jiru waan gaarii keessa jirta har'a jabaadhu. Namni quraana qaraatu ganamaa galgala ka zikrii gootu, ka istighfaara gootu, ka salawaata nabiyyi sallallahu alaihi wasallam buusaa jirtu waan gaarii irra jirta. Qaala Ibnu Alqayyim rahimahullah, Ibnu Alqayyim akka jedhe wallahu ta'ala innamaa ja'ala alhayaata at-tayyiba, rabbiin jiruu bareedduu wanni godheef liman aamana, nama isatti amaneef jiruu gaarii godheeya, dalagaa gaarii nama dalagate. Qaala ta'ala rabbiin akka jedhe geeffadhu, man amila saalihan, namni dalagaa gaarii dalagate, min dhakarin dhiirarraa أو أنثى يوخا دبرتي الرئيس وهو مؤمن نساء ربي تأمن يجرو فلنحيينه يسجراتشفنا حياة طيبة جيرو بريد دور يسجراتشفنا عجل جيرو غاري جراتا الدنيا تلي آخرة تسجيرو غاري رجراتا عجل شو ربا خيم سيقلت ربي دوا أنا خيتو بيخي الرتي فخاي الرتي ركدو جتشو لما ربي خجالته ومحبة الله عز وجل مؤمنا جالته خلقي إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. ورغرتي ربي تيامني ورغرتي دلغا غاري دلغدي ربين جال الله إساني فقودا نمني سجالته إيغا ربين سجالته علمنا مالين سجالته ومدافعة الله عن المؤمنين مؤمن ربي نتمساف برد أبتا تلات الرتي الرادي بسادوي إنا لننصر رسلنا ورئرقين نتمسنا والذين آمنوا ورنوا تيامنيفس نتمسنا في الحياة الدنيا جروا الدنيا تيفي قويا غرتي خاف من يزجو تناف والاستغلاف في الأرض التمكين دتشي غيسة ربين خليفة سيقرا عنقو سيغن بكبوها سيقرا جتشو وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات وهم تركتشو فينان دلقا غاري دلقو أكو مغرتي ربين بعلم سيني في جرو إسنر ورا دلقا غاري دلقتي ربين غرتي دتشي غيس خليفة إسان غريتي كما استغلف الذين من قبل مكور رئيسين درا خليفة غورتي دو لهم دينهم الذي ارتضى لهم دين غرتي ولا يمكنن لهم إساني مجيسة أكرب بجبرا مزيد رغني كصلاة دين إساني بجالة خان حالهم ده إساني مجيسة جتو شنفان طماني دار أركتا نمني وقارب بتيامني قلبي إنسا وسواسا قبضو طماني أركتا جتو مالف ولا يبدلن لهم من بعد خوفهم أمنا صدا إيجا صداتي نغير كت قلبي إنساني وسواسا قبضو صدان إنجرت وانت كان صداتا جتو مالف صوابان كنون دركتنيف إساني ربي قف جبرا ولا يشركون ربي جنا هما يامتن جتو الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون جرخنا راتان جتو ور ربي تأمني إيمان إساني خن ظلمي لا رورون بليسن شركي لان جتو Ka shirkii adda addaatiin imaana ofirraan balleeysin warri kun nagee harkatan qaceeloodhaasi jechuudha. Tanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, ammallee humna harkachuun, kabaja harkachuun, sadarkaa harkachuun rabbi yoo beeyti, yoo rabbii wal quba qabaate. Walillaahi al-izzatu walirasuulihi walilmu'miniin. Jabeenyi eenyuuf? Rabbiif, eegasii yoo rasuula isaati sallallahu alaihi wasallam, eegasiifoo muumintoota jechuudha. Kana ta'uu beeke jechuudha. Waman arada an zikrii irraa namni garagale, namni zikrii hin beeyne, ka zikrii rabbii dhiisee irraa garagale, jiruun isaa jiruu rakkooti. Sodaachaa jiraata, waswaasaa jiraata, namumaa siirii na godhe uma jedha. Kabara waan nama ajaa'ibsiisurraa salaata kan salaanne ha hoggaanii fi salaataa hogga zikrii dhiisee waa hunda dhiisee aboon yeroo nama naqqaroona barbaadaadha jechuudha. Nama gartee naqqaroona barbaadaa jira. Rakkoo isaanii wallaale. Rakkoon ta'e salaata shanaan yeroo irra salaata. Zikrii guddisi. Alaa bidhikrillaahi tatma'innul quluub. Zikrii rabbii irratti qalbiin sabattii jechuudha. Maaliif? Maa asaaba min musiibatin illaa biidhnillah. Musiibaanis ajaja rabbiitiin malee hin dhuftu. Wannummaan feetee'u duutinis harka rabbii jirti. Waa hundinuu ajaja rabbiitiin deemti jechuudha. Du'a rasuulli kiyya sallallahu alaihi wasallam, inna Allah idhaa ahabba abdan, rabbiin gabricha hoggaa jaalati, ibtalaahum, isaan mokkora. Faman radiya, namni jaalati, falahu ridaa, jaalala harkatan. Namni immoo mokkora rabbii san dallane, dallansuudha harkataa jedhan. Tanaaf jaalala rabbi nuuf haa kennu. Egaa makribni shaayinis geessee jirti. Asumarratti hin xumura. Obboleen kiyya, yaa shamarran keenya qaqqaalii, bakka jirtanii rabbi isin haa jaalatu. Haalli isin irra jirtan kun gariin hundallee hin jiru, haala nama gammachiisuu miti. Shamarran keenya, isin rabbi jaalachiisutti hin jirtanii. Akka rabbiin sirraa jaalatu ni feeta, obboleettii tiyya? Wallaah, rabbiin akkanarraa jaalatuun fedha, obboleettiin islaamaa ta jettu amma irraa eegali. Wallaahi, guyyaa duutu hin beektu. Suuraa ta'e kaasi. Ani wanni sii dhaamu, viidiyoo gartee akkasitti teessee waraabdu san dhiira dura rabbi sodaadhu, dhiisi. Yoo rabbiin akkasirraa jaalatu feete, dalagadhu. Yoo lakki, ani namaa dilii halkan ittiin dalagadha jette, takka tokko tokko je karaa TikTok kanarratti nama 1 miliyoona daawwata je. Ani nagarreeyye tiyyaan araba isiin 1 miliyoona daawwata je. Harmasii kana hunda kana keessatti isii je kofoodhaan namni miliyoonni san dilii dilii isii akkasuma fudhatee gala jechuu. Nama meeqa dilii dalaysiisu jirtan amma isin shamarran? Iyya saamaa gadi hin qabanne jettinni. Akkami iyya qaqqabata? Waan sheeyxaanin isin duune ni jiraati. Hoggaati suuraatii gad lakkifti, hoggaati viidiyoon teessu, namni inumaa san dhiirtii inumaa dubartii akkasii san irra daawwatti. Yoo maallaqa addunyaa TikTok irraa waan harkattuufi yookaan shuhuraa barbaadu, namni ooma lamaa bar, yaa beekomtii barbaadu, yaa maallaqa barbaadu. Lamaan kanaaf jecha yoonii fi diin kee gurguratte oofadhu. Inna Allaha ghafuurur rahiim jedhan. Ammaas rabbiin shadiidul iqaabii ni irraanfate. Rabbiin araaramaa sa garuu nama qaarii isaa dide qixaaxaadha. Tanaaf obboleettii islaamaa kabajamtu, hijaabni si bareecha, si boonsa. Hijaaba kee uffadhu, afaafa hayaa qabaadhu, qaama keetiifadhu. Hadaraa, hadaraa, qaama keetiifadhu. Dhiirarraa qaama keetiifadhu. Jaarsa kee malee dhiira biraa qaama kee hin garsiisin. Dhiira biraatii wajjin bashannaniin. Akka inni qunnamtii sii wajji godhu jiru sanii yoo lubbuun si keessaa baate eessa dheeyte? Dubbii tanatti yaaddee rabbiin gallaalee nu harka. Yaa obboleessa, rabbi irraa sodaannu. Namni rabbi sodaate ni milkaawa. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Wanni nuti sinqiin addunyaa irraa fudhannee deemuu qabnu sodaa rabbiiti. Rabbi haa sodaannu. Shamarran keenya, rabbi isin haa qajeelchu, isin haa jaalatu, isin irraa haa jaalatu. Yaa warra TikTok, kara Facebookaa, kara hundaa, rabbi sodaadhu. Beekamtiin barbaadin, beekamtiin barbaadin. Wallaahi, addunyaa irratti hafti. Shamarran meeqa ni beeytan? Ta biyya arabaa haa ta'u, takka biyya arabaa kana keessatti beekamtuudha ni beeytan. Ani maqaa dha'uun fedhu, rabbi dhiifama haa godhuufi. Umriin isii waa nama 22 maaliiti, TikTok irra beekamtu turte. Makiinaan dhoytee duute. Haya, har'a akkam jirti? Kutte isiin kara dalagaa isii. Rabbi dhiifama haa godhuuf. Sii galtee? Guyyaa duutun beeytu. Wanta numaan sii dhaamu ani, wanni sii dhaamuuf, akkuma ati jannata harkattu, walumaanuu akka jannata harkattu harkannu san feena. Rabbi naa saa qajeelchu, sii saa qajeelchu. Yaa shamarran keenya, hijaaba keetiin booni, amantii teetiin booni, amantii tee jabeeffadhu, itti dalagadhu siin jaati. Qaama keessan, qaama keessan akka nam tokko harkaan sin tuuyne. Ka Rabbiin halaal sii godhe malee. Aboo ati korbeessa hobobsu, ka dubartii namaa dhiiga dhaabaa jirtu, ka osoo jaartii qabduu dubrummaa guuraa jirtu, ka dubartii meeqa gudeedaa jirtu, ka dubartii meeqa balle, wa Rabbi si haa qajeelchu. Dhiira meeqaa jira ka hojiin isii hojiin isaa kanumaa. Dubartii tana gabbuufateetuma haaseessee qunnamtii wajji godha, siin fuudha jee miskiina sossobee fida. Wajji rafee dalagaa kuchiisa. Rabbi sodaadhu ilma dhiiraa. Namni obboleettii qabu, namni haadha qabu waan akkanaan dalagu. Haati teessa waan akkanaa akka dalaydu hin feetan. Obboleettiin teessan akka dalaydu hin feetan. Rabbi sodaadhaa yaa warra dhiiraa, warri shamarran balleessitan, balleessitanii jirtan, duriyyee gootanii ijoollee hunda. Shamarran meeqaa badee jira eega dhiiraa wajjin sagaggaalummaa eegalte. Waan san akkuma itti fuftee jirti dhaabuu dadhabdee. Bultii takkitti amanfachuu dadhabdee. Jaarsa yoo heerumte jala taa'uu hin dandeessu. Kun hirriba hin danda'u. Sheeka jetti ganaa dhaabbattee. Hirriba hin danda'u. Ka hirriba danda'u nu barbaada. Jalaa hin deema. Subhaanallah. Maaltu kana fide? Ganda keessa deemu. Akkas Rabbi isin haa qajeelchu. Rabbi nu haa qajeelchu. Zinaa irraas Rabbi isin haa tiisu. Haraam hundarraa Rabbi isin haa tiisu. Muslima dhugaa, mu'mina dhugaa Rabbi nu haa godhu. Warra Rabbi irraa jaalatee, Rabbiin isirraa jaalatee, Rabbi nu haa godhuuti.